Bilbilli keessan osoo isin baay'ee hin fayyadamin dafee dafee baatirii fixuudhaan sin rakkisaa jira taanaan, tiippiiwwan sadii ani amma isin agarsiisu hordofuudhaan sirreeffadha. Sababni bilbilli keessan yeroo baay'ee dafee dafee baatirii fixuuf wantoonni isin hin beekne eeyyama keessan malee backgroundiidhaan process waan godhaniifidha. Wantoota bilbilli keessan backgroundiidhaan process godhu warreen isin hin fayyadne akkamitti akka ofirraa cufuu dandeessan amma isin agarsiisu. Isa dura viidiyoo kana like, akkasumas warreen akkaawuntii kanaaf haaraa taatan follow nu gochuun tiippiiwwan akkasii yeroo yerootti argadha. Akka bilbilli keessan baatiriin isaa isin jalaa dafee hin dhumneef tiippii isin gargaaru ani har'a isinitti agarsiisuu barbaade isa jalqabaa sirreeffachuudhaaf jalqaba gara phone aappii keessanii yookaan gara iddoo bilbiltanii ni deemtu. Sana booda *#9900# jettanii bifa argaa jirtan kanaan ni barreessitu. Sana booda inni iyyuu ofiima isaa fuula kana isiniif ni fida. Isinis xiqqoo scroll gochuudhaan battery status reset kan jedhu kana ni tuqxu jechuudha. Seetingii isa lammaffaa sirreeffachuudhaaf jalqaba gara seetingii bilbila keessanii ni deemtu. Sana booda location kan jedhu kana ni filattu. Yeroo inni fuula kana isinii fidu location service kan jedhu kana ni tuqxu. Dhuma irra fuula kana isiniif ni fida. Isinis toggle Wi-Fi scanning jedhu kanaa fi Bluetooth scanning jedhu kana ni cuftu. Faayidaan isaa bilbilli keessan backgroundiidhaan yeroo hunda ofiima isaa akka Bluetooth fi Wi-Fi scanning gooneef sin gargaara. Seetingii isa sadaffaa sirreeffachuudhaaf achuma seetingii keessaa osoo hin bahin duubatti deebi'uun connection kan jedhu kana ni filattu. Ammas filannoowwan kana keessaa more connection kan jedhu kana ni filattu. Toggle nearby device scanning jedhu kana ni cuftu. Innis kan inni isin gargaaruuf bilbilli keessan yeroo isin hin barbaannetti deviceoota akka scanning gooneef isin gargaara jechuudha. Yeroo ofii barbaadanitti immoo asuma dhuftanii banuun fayyadamuu ni dandeessu. Waan daawwattaniif galatooma.